Dhaggeeffattootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa jaalatamo oduu harraaf qabannee dhihaanne isinitti muunkas faana turuun ejersoo wallooti. Oduu keenya jalqabaatiin artisti jaalatamaa fi kabajamaa Oromoo kan ta'e Nuuhoo Goobanaa addunyaa kanarraa du'aan boqote. Bal'ina isaa Umar Sabaa waan qindeeffate qaba. Qabsaa'aa fi artistiin Oromoo hangafni Nuuhoo Goobanaa du'aan boqote. Artistiin Nuuhoo Goobanaa dhibee narbii fi dhibee keessootiin qabamee yeroo dheeraaf wal'aansarra erga tureen booda maajii 18 bara 2022 magaalaa Adaamaa mana jireenyaa isaatti lubbuun isaa darbe. Bahaa Oromiyaa magaalaa Dirra Dhawaa Qaaffiraa ganda gaaraatti abbaa isaa obbo Muhammad Goobanaa fi haadha isaa Faatumaa Adamirraa dhuma bara 1940 keessa kan dhalate artistiin Muhammad Goobanaa maqaa akaakayyuu isaatiin waamamuu kan jaalatuuf jechas Nuuhoo Goobanaa jedhamuun waamama. Artistiin Nuuhoon umrii dargaggummaa isaarraa eegalee qabsoo uummata Oromoo milkeessuuf aarsaa guddaa kan kaffaleedha. Aartiin qabsaa'ee qabsaa'ota hedduu soorateera. Walleewwan isaa qabiyyee warraaqsa siyaasaa maatii fi jaalala biyyaa irratti fuulleffatan dabalatee walleewwan jaalatamoo hedduu weellisuun kan beekamu yoo ta'u, seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gumaacha aartiin taasiseen nama seenan yaadatudha. Artistiin Nuuhoo Goobanaa wallee isaa tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jettuun hedduu beekama. Hojiilee hedduu guddina aartii Oromoof gumaachan cinattis Oromoo waloon hiriiree qabsoo isaa fiixan akka baasuuf hojii tokkummaa sabichaa irratti hojjetee darbeen uummata Oromoo biraa galata qaba. Artistiin Nuuhoo Mohaammed Goobanaa akeeka bilisummaa Oromoo irraa osoo hin maqin bilisummaa fi walabummaa Oromiyaaf osoo qabsaa'u lubbuun isaa darbite. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti seenaa akka biiftuu ifu kan qabu artistiin Nuuhoo Goobanaa tokkummaa saba isaa osoo lallabuu amajjii 18 bara 2022 umrii isaa waggaa 82 tti du'aan addunyaa kanarraa boqotee jira. Sirni awwaalcha artistiin Nuuhoo Goobanaas guyyaa baruu amajjii 20 bara 2022 magaalaa Adaamaa ganda haaraatti kan raawwatu yoo ta'u mana jireenyaa isaa addabaabaayii calanqoo irraa gaggeessan akka godhamuuf maatiin artistiin Nuuhoo beeksisanii jiru. Akka maddi keenya kun jedhutti du'aan boqochoo artistiin Nuuhoo Goobanaatti gadda guddaa itti dhagahame ibsa. Maatii firoottan waa hillan hojii isaatii fi uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwina. Shaggar lixaa dannootti fiinxaleeyyiin amaara uummata nagaa irratti dhukaasa bantee jiraachuun barame. Bal'ina isaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Shaggar lixaa dannootti fiinxaleeyyiin amaara uummata nagaa irratti dhukaasa bantee jiraachuun barame. Fiinxaleeyyiin amaara shaggar lixaa dannootti uummata nagaa irratti dhukaasa bantee jiraachuu madda keenyarraa qulqulleeffannee jirra. Guyyaa kaleessa jechuun amajjii 17 bara 2022 fiinxaleeyyiin amaara maanguddoo waggaa 60 aaddee Ruudee Jiloo jedhamtu gabayaa walakkaatti uummanni osoo ijaan arguu albeen qalanii deemuu isiniif gabaasnee jirra. Gaafa guyyaa amajjii 14 bara 2022 Matakkal keessatti fiinxaleeyyiin amaara maqaa lafa keenya deebifanna jedhanii gochaa abbootiin isaanii Oromoo irratti raawwachaa turan shamarran Oromoo 4 haala suukanneessaa ta'een ajjeesanii bira darbuus isiniif gabaasaa turuun keenya ni yaaddatama. Kanumaan wal qabatee shaggar lixaa aana dannoo ganda bakkee sirbaa jedhamu keessatti guyyaa kaleessaa fiinxaleeyyiin amaara waraana piipiitiin hoogganamtu uummata nagaa irratti dhukaasa bantee namaa fi qabeenya irratti miidhaa geggeessitee jiraachuu madda keenyarraa qulqulleeffannee jirra. Yeroo ammaa kanas uummanni lagatti baqatee jiraachuutti dubbatama. Akka maddi keenya gabaasa kana nuuf laate jedhutti halkan kanallee dhukaasni dhaabbanne jedhu. Baatii muraasa dura aanuma kana keessatti namoonni hedduun fiinxaleeyyii amaara kanneen piipiidhaan hidhachiifaman kanaan ajjeefamuu fi manneen uummata hedduun gubataa turuun ni yaaddatama. Waraanni piipii yommuu achi bobba'u fiinxaleeyyii amaara kanallee gargaaree uummata ajjeesa. Uummanni keenya rakkoo ulfaataa keessa jira jedhu maddi keenya kun. Ayyaana Cuuphaatiin wal qabate fiinxaleeyyiin amaara siyaasa geggeeffata akka oolantu barame. Bal'ina isaa Sa'iid Dawwee waan qindeeffate qaba. Ayyaana Cuuphaatiin wal qabatee fiinxaleeyyiin amaaraa siyaasa gaggeeffataa oolan. Ayyaana Cuuphaatiin wal qabatee fiinxaleeyyiin amaaraa siyaasa gaggeeffataa akka turan rogeeyyiin siyaasaa fi aktivistoonni hedduun dubbataa jiru. Magaalaa Finfinnee keessatti siidaa Minilik harka gubbaatti ijaaranii kan eebbisaa oolan yoo ta'u, naannoo Amaaraa Baahir Daaratti ammoo
Waajjira gumii Islaamaa diigaa akka oolan gabaasni bahaa jiru ni addeessu. Walumaa galatti siyaasa biyyattii yeroo ammaa kana namni gaggeessaa jiru finxaaleeyyii Amaaraa akka ta'e namatti mul'isa. Seenaa abbootii keenyaa ni deebisna kan jedhanii dhaadataa turan yeroo ammaa kana waan baay'ee dalagaa irra oolchaa jiru. Finxaaleeyyiin Amaaraa kun ammallee rafneen bulluu osoo hin taane kallattii hundaan duula nu barbaachisa godhuu qabna jedhanii mari'achaa akka jiranis beekameera. Irree fi gaachanni uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo waboon zoonii lixaa tarkaanfii jajjabaa fudhatee jiraachuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo waboon zoonii lixaa tarkaanfii jabaa fudhatee jiraachuu beeksise. Irree fi gaachanni uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo waboon zoonii garaagaraa keessatti waraana piippii haleelaa jiraachuusiniif gabaasaa turuun keenya ni yaaddatama. Guyyaa kaleessaa jechuun amajjii 18/2022 lola galgala magaalaa Nagallee Booranaatti waraanni bilisummaa Oromoo waraana faashistii Abiy Ahmed waliin taasiseen hedduu waraana PPO ajjeesu kaanis madoon adabee madoon 20 takka yeroo ammaa kana hospitaala guddicha magaalaa Nagallee Booranaa keessatti yaalamaa akka jirtu madda keenya irraa odeeffannee jirra. Kanumaan walqabate waraanni bilisummaa Oromoo waboon zoonii lixaa keessa socho'u godina Wallagga lixaa aana beejjii magaalaa beejjiitti aantee kan argamtu magaalaa taangoo seenuun tarkaanfii mooraa yookaan kaampii waraana bilxiginnaa irratti fudhateen hedduu yoo ajjeesu kaanis madeesseera kaanis meeshaa gattee baqattee jiraachuu madda keenya irraa mirkaneeffannee jirra. Haaluma kanaan loltuu mootummaa magaalattii keessaa dhabama godhe magaalattii bilisa yoo baasu gama meeshaa diina irraa hiikkateen rasaasa kilaashii kaaznaa yookaan saaxinii 2 rasaasa bireenii 3000 kilaashii IKM-20 takka bireenii 1 fi konkolaataa waraana 4 booji'uun odeeffannee jirra. Tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo fudhate kanaanis ilaa ammaa wanti mootummaan bilxiginnaa jedhe hin jiru jedhu jiraattoonni. Teeknishoota 4 bilxiginnaan ajjeestee jiraachuun dhagaame. Bal'ina isaa Umar Sabaa dabalataan waan qindeeffate qaba. Teeknishaaloonni 4 bilxiginnaan ajjeestee jiraachuun dhagaame. Mooraa humna qilleensaa bilxiginnaa bishooftuu keessatti sababa isintuu akka dirooniin hin sochoone godhe jedhuun teeknishoonni xiyyaara nammaleeyyii yookaan diroonii 4 hidhamanii kan turan yoo ta'u isaan keessaa namni 3 Oromoo yoo ta'an 1 immoo Sidaamaa ta'uu keessa beektota irraa mirkaneeffannee jirra. Sababa diroonii akka hin sochoone gootan jedhuun hidhamanii kan turan teeknishaaloonni kunneen haa ta'u malee bilxiginnaan namoota 4 kana mana hidhaa keessaa baasuun ajjeesuu namni keessa beektota kunuuf himee jira. Teeknishaaloonni ajjeefaman kun isaan armaan gadii kana 1 Alamaayyoo Dirribaa, 2 Sintaayyoo Qaabataa, 3 Gammachuu Matiyaas Oromoo yoo ta'an inni 4ffaa Takkalaa Taammiraa Xammoo lammii Sidaamaa ta'uu odeeffannee jira. Kana malees teeknishaaloonni xiyyaaraa nammaleeyyii yookaan diroonii 9 hidhaa keessatti dararaa guddaa yookaan toorchii godhamanii mooraa humna qilleessaa bilxiginnaa bishooftuu jiraachuu namni keessa beeku kuni dabaluun nuuf himee jira. Xiyyaaronni nammaleeyyii yookaan diroonii bishooftuu jiran 2 furmaata homaatu hin arganne yookaan hojiin ala ta'aniiru jedhu maddi keenya kun. Bu'aa qorannoo ajjeecha jila gadaa kaarrayyuu akka hin ibsamneef aangoonni Oromiyaa dhiibbaa godhaa jiraachuun barame. Bal'ina isaa obsaasaa waan qindeeffate qaba. Bu'aan qorannoo ajjeecha jila gadaa kaarrayyuu akka hin ibsamneef aangoonni Oromiyaa dhiibbaa gochaa jiru. Ajjeecha jumlaa abbootii gadaa kaarrayyuu irratti raawwatame ajaja bilxiginnaa naannoo Oromiyaatiin ta'u koreen dhimmicha qoratu mirkaneessuun beekame. Koreen rakkoo caasaa mootummaa bilxiginnaa naannoo Oromiyaa keessatti dhalate qoratuuf ijaarame ajjeechaa abbootii gadaa kaarrayyuu bilxiginnaan akka raawwate mirkaneessuu isaa maddeen keenya keessoo sirnicha himaniiru. Muddee 1 bara 2021 jiila abbootii gadaa kaarrayyuu irratti daba ajjeechaa raawwate bilxiginnaa naannoo Oromiyaa 5 raawwate jechuun ibsa baasee turuun kan yaadatamu yoo ta'u, dhibdee daballoota bilxiginnaa damee Oromiyaa gidduutti dhalateen gareen 1 ajjeechaa sana mootummaan akka raawwate ibsa kennaa ture. Sababa rakkoo ijaarsa faayidaa fi niitorkii hoggansaatiin dhibdeen keessoo bilxiginnaa damee Oromiyaatti uumame babal'atee sadarkaa diigumsaarra gahuu isaatiin walqabate iccitiin paartichaa dhimma saamichaa fi ajjeechaa biroo Oromiyaa keessatti raawwataa jiru irratti wal saaxilaa turuun ni yaadatama. Dhibdeen keessoo bilxiginnaa uumame kun gaaffilee akka ka'umsaatti kaase keessa ajjeecha abbootii gadaa saamicha jimaa fi simmintoo daldala koontiroobaandii fi saamicha qabeenya lafaa albuuda karaa seeraan alaatiin daballoonni sirnichaa gaggeessaa jiran jechuun wal saaxilaa turan.
dibdeen keesso kun hammaataa deeme torbee lama dura waltajjii ariifachiisaa ta'ameen koreen dhimma kana qoratu kan hundeeffamee ture yoo ta'u qorichis qorannoo isaa xumuree tibba kana gabaasa dhiyeessuu isaa maddeen keenya keessoo sirnicha mirkaneessanii jiru. Akka gabaasa qorannoo kanaattis ajjeechaan abbootii gadaa kaarrayyuu ajaja mootummaa naannoo oromiyaatiin raawwachuu isaa saamicha daldala jimaa daballoota faayidaan ijaaramanii seeraan ala dhuunfatamuun mirkanaa'ee jira jedha maddi keenya kun. Dabalataanis daldala kontiroobaandii meeshaalee garaagaraa saamicha manneen kondominiyeemii fi investimentii karaa ijaarama ta'een gareen mootummaa naannoo oromiyaa keessatti ijaarame kun taasisaa jiru koreen dhimma kana qoratu mirkanaa'ee ibsa akka kennu kallattiin ka'amuun isaas maddeen himanii jiru. Bu'aan qorannoo kanaa irratti hundaa'uunis tarkaanfiin seeraa fi siyaasaa akka fudhatamuuf kallattiin gabaasa qorannoo kanaa keessatti tuqamuun kan himan maddeen keenya dhimmichatti dhiyoo jiran ta'us qondaaloonni yakka suukanneessaa fi saamicha qabeenyaa kanarratti hirmaatan gabaasichi akka ifa hin taane dhiibbaa taasisaa jirus jedhameera. Oduu walqabateen ammoo qondaaloota Oromiyaa dhimma kana irratti ibsa kennaa turan keessaa tokko kan ta'e miseensa paarlaamaa Itoophiyaa hangaasaa Ibraahim Firiin qorannoo kun hatattamaan akka uummataaf ifa ta'u ergaa kara fuula feesbuuka isaa baaseen gaafateera. Paartii bilisiginaa bakka bu'uun miseensa paarlaamaa kan ta'e obbo hangaasaa Ibraahim dhugaan uummata keenyaa dhabamaa jira. Yakki uummata keenya irratti raawwatamaa jira. Abbaan yakka kanaa ammoo mataan hoggansa paartii badhaadhinaa keessa jiran dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasuu jiru waan ta'eef dhugaan bahuu qaba jechuun barreesse. Haala amma jiruun gareen obbo Shimallis Abdiisaa fi obbo Fiqaaduu Tasammaa gabaasni kun gurra uummata akka hin qaqqabneef shira guddaa taasisaa jiraachuun kan himan maddeen keenya kun ta'us dhimmichi babal'atee caasaa bilisiginaa damee Oromiyaa keessatti dubbii ijoo waan ta'eef sadarkaa dhokfamuu hin dandeenye irra gahuu isaa gabaafamaa jira. Gabaasi kan Oromiyaa Miidiyaa Niitoorkiin. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenya oduu har'aaf qabannee dhihaanne kana gammaa daawwattaniidha. Qophiileen madda nageenyaa itti fufaan gama kiyyaan nagaatti isiniin jedhama.